Kana cinaatti argaa jirtan kana ni argitu. Gizee mana madaamii hojjettani yeroo biiroodhaas hin fidanii beezawee kana hojjettaa san hojjetta jedhanii namatti himanii fidanii yoo tsidaati jedhan tsidaatii nyaata jedhanii nu fidu gaafa mana isaanii geenye garuu hojii adda addaati jechuudha kan nama hojjechiisan. Obboleettii keenya kana sababa hojii kanaatiin dhukkubsattee waggaa 2 hojjettee waggaa 2tti dhukkubsattee maallaqni ishiin waggaa 2 hojjette fayyaa ishii bituu fi dadhabee har'a kunoo du'aaf jireenya gidduu jirti jechuudha. Viidiyoo kanarraa waa hedduu barattu isin laayik godhaatee hanga xumuraa dhaggeeffadha. Anis hojii kana hojjedhee tanan dhumarra garuu baatii 2 qofa hojjedheen didee ba'e. Egaa nagaallee hin daganne ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Asumarraan illee viidiyoon har'a qabadhee gara keessan dhufe jechuudha. Viidiyoo akkuma argitanidha. Obboleettiin keenya kun jalqaba biiroo irraa yoo dhuftu hojii kana hojjettaa jedhanii hedduutti nimini tsidaatidha jedhanii biiroo irraa fudhatanii gara hojii ishee seentee gaafa mana madaamii geessu garuu hojiin achitti itti dubbatamee fi hojiin mana madaamitti argite gara ture jechuudha. Haa ta'uti garuu madaamiin maal jettee ni attaalaltee yoo hojii kana maaragaan hojjette yoo dalagaa kana maaragaan daladde mindaa kee dinaara 400 si goonaa beeka dinaara moo dinaara akkasii 400 si goonaa jedhaniin beektanii yeroo kana ishiin birratti ol ka'aa san argite birri 400 jechuun birri guddaadha. Isa san argite bakka nan barbaada jettee aga ji'a tokko hojii kana maaragaan hojjette ni jaalatanii akkuma jedhan mindaa kana ni dabalanii fi indooma isarrattuu baay'ee dabalanii fi jechuudha. Ishiin birrii kana argite murteen ishii maalidha? Waggaa 2 qofan hojjedha. Waggaa 2 olis hin hojjedhu hin dabaladhu. Birrii kana garuu nama tokkotti hin kennu. Birriin waggaa 2 biyaansi mana nan bitadhan jedhu lafa nan bitadhan jedhu nan ijaaradhan jedhu. Waggaa 2 hojjedheen mana kiraa qabadheen saniin boodatti hojii uummadhee hojjedha kan jedhudha. Obboleettiin keenya kun jalqaba biyya Arabaa hojjettee turte naannoo waggaa 5 olii jechuudha. Waggaa 6 hojjettee turte akkaawuntii dhuunfaa ishiin qabdu maatii ishiitirratti abbaa ishiitirratti ergachaa turte. Haa ta'uti garuu maatiin tokko kan dhala ofiitii yaadne jira. Siruma kan dhala ofiitii yaadne jira. Ishiidhaa odoo yaadin maallaqa ishiin irratti ergaa turte san shakkii tokko malee dhibbuu tokko malee maatiin jalaa balleechaa turan. Ishiin garuu waggaa 6 xumurtee maallaqa nan qaba biyyarraa yookaan manaan bitadhee yookaan lafaan bitadhee yoo isas naa dadhabe hojiidhaan banadhee tanan jiraadha jettee kaatee biyya ishiitti imalte. Gaafa galtu garuu maallan ishii suni neeran takka hin jiru ture. Baay'ee ofitti aartee maatiidhaan wal loltee haadhaaf abbaadhaan wal loltee maatiin muruu wal loltee kaatee biyyuma ormaatitti deebite. Yeroo biyya ormaatti deebitu garuu gaafa biiroodhaa fudhatanii akkuma isin ibsu yaaletti hojiin ishiin dhuftee fi iddoon mana hojii ishiin dhattee garagara. Iddoo kanatti kan horsiisan adurree saree dha jechuudha. Biyyoota Arabaatitti adurreef saree jechuun gatii guddaa qaba. Warroota beektanitti jechuudha. Adurreen manaa maallaqa guddaatti gurguramti. Sareen manaa maallaqa guddaatti gurgurama. Egaa yoon kana isiniin jedhu ijoollee baay'een mana sareen jirtu kan hojjetantu jira. Mana adurreen jirtu kan hojjetantu jira. Adurreen takka 2 yeroo mana san jiraattu kunuunsi isaan adurreedhaa godhani kunuunsa nama caalati. Kunuunsi isaan sareedhaa godhani kunuunsa nama caalati. Sareen isaanii shaaworii galtii uffata uffatti akkuma namaati. Kun immoo baay'inaan hojjetama. Takka 2 miti sirriitti baay'eedha jechuudha. Garuu ishiin immoo maallaqa ol kaanii guddisanii kaffalaniif san ilaaltetti hojjette. Isaan garuu adurree fi saree san tokko doo gurguranii birrii guddaatti gurguru. Mindaa ishii kan waggaa tokko cufa jechuudha waan sin garrabu adurreen takka jechuudha. Innaa ishiin garuu hojii kana malee bu'aa ishii miidhaa ishii ilaalle. Miidhama ishii kan ishii ilaaltu kan kaleecha dabarsitee waggaa 6 hojjettee maallaqni ishii jalaa badeessan. Garuu haa ta'uti immoo waggaa 2 kana waan hojjette maallaqa kana neeraa takka gara biyyaan ergu. Qabadhee galee tananii maatii kiyya hin jedhu. Isaanuu birrii guddaa dura na jalaa nyaatanii jiru. Garuu qabadhee galeen mana kiraa qabadheen
saniin booda hojii wayii banadhee hojjetadha kan jettu maallaqa kana walitti qabatte. Haga waggaa lama geechuu kana garuu maallaqa kana gara biyyaa hin ergine turre gaafa waggaa lama kana fixxu tasuma ukaatti dhufe jechuudha. Hin ukaa yeroo baay'ee hafuura kana ol dhaa hin ukaa hin haxxaffachiisa jechuudha. Maaltu irratti dhufa jettee yaaddee waliin jiru. Adurroonni fi saroonni kun immoo keessattuu kan yeroo isaan yeroodha shaaworii galchiti xiqqaa miti isaan baay'eedha akkuma daa'immaniiti inni filti inni tolchiti inni xaraddi udaan isaanii xaraddi waan hunda hojjetti jechuudha. Isarraan immoo tsidaatiin manaatis jira manas warraatis ni hojjetti. Egaa mana yaalaa yeroo dhaqxu lapheen keetis funyaan keetis baay'ee asmiinis qabee jira jedhan dhibeen asmiis badaadha dhukkuba garaagaraa qaama ishee keessatti argame jechuudha. Dhukkubni kun sababa maaliitiin dhufe jettan sababa qoshaashaa saree qoshaashaa durree akkasumas immoo shittaan garaagaraa jechuudha. Shittaan isaan irraa dhufu shittaa baay'ee ulfaata isaan harkaan qabanii dhufu iddoo shaaworiitti galan qabu waan hundaa qabu jechuudha. Inna dhibee dhukkuba kanaan dhukkubsattee kaatee gara biyya abbaa isheetitti galte jechuudha. Yoo galtu ni dhukkubsattee baay'ee dhukkubsattee mana yaalaa yeroo galtu garuu maallaqni ishiin asitti waggaa lama hojjedheen asii galee hojii wayitiin banadha jettee yaadde fayyaa ishii yaaluu dadhabe jechuudha. Waan sin garan fayyaa ishii yaaluu dadhabe har'a garuu du'aaf jireenya jidduu jirti. Innaa kana wanni siniin jedheefi mana madaamii keessa yeroo hojjennu gola ormaa yeroo hojjennu maallaqa argannu san qofa ilaaluu qabnu jechuudha. Maallaqni nuti isaan irraa argannu kun osoo nuti boru waa taane osoo nuti dhukkubsanne fayyaa keenyaaf nuuf hin ta'u jechuudha. Kana yeroon siniin jedhu baay'een ijoollee keenya biyyuma arabaa iddoo hojjetanu dhukkubsatanii dhukkuba kalee kan itti dhufu jira, dhukkuba onnee kan itti dhufu jira, dhukkuba sombaa kan itti dhufu, dhukkuba garaagaraa kan godhatanii jechuudha. Garuu gaafa biyyaa baanu dhukkuba 18 ol marammaramnee qaamni keenya fayyaa guutuu taaneeti jechuudha kan biyyaa baanu. Garuu asitti immoo dhukkuba garaagaraatiif saaxilamnee kan manni yaalaa nu yaalee maallaqni nuti hojjenne sun nu yaalee kan nu fayyisuu hin dandeenye kan saaxilamne ijoollee baay'eetu jira jechuudha. Kanaafuu jechuudha obboloota koo kanan isiniin jedhu gola madaamii keessa yeroo hojjennu hojii nu miidhuu qabuu fi hojii nu miidhuu hin qabne adda baasnee beekuu qabna. Ani mana adurree fi sareen jiranii hojjetee ture gizeen biroodhaan hojjedhu baatii tokko qofan dalage jechuudha. Baatii tokkicha san keessatti siqaa hinan arge adurree 3 fi saree 2 jira ture. Baatii tokkicha san keessatti siqaa hinan arge siqaa namni hin argine ture. Adurreef saree kunuunsuu irraa nama isaanii hojja jechuunis baay'ee ulfaata kan isaanii wanti hunduu jechuudha. Baatii tokkicha kiyya hojjedheen ani mindaa baatii tokkicha san tarakkabadheen gara biirootti deebi'ee jechuudha. Odoon achi jiraadhee agamma yoo kana qaatan du'a jechuudha. Wanti biraatii miti qoshaashan isaan godhan sun baay'ee ajaa'a jechuudha. Humnaa ol ajaa'a gaafan isa jalaa kaasee midhaan hin nyaadhu agabuu kiyyaan bulaa jechuudha. Mana qulqulleessa yoon xumure rifeensi isaanii ni harca'a. Beezawwee hallaga yookaan immoo mana rifeensa sirreessaa geessanii warra haaduu baatan fa'aa baay'ee ulfaata jechuudha. Uffatarra yoo ciifte uffanni muluun rifeensa ishee bichaa ta'a. Tasodoon arginan uffatan miicarra hin ciifti jechuudha. Uffanni sun akkasumatti bada urgufullee irraan ba'u deebi'anii anaan lolu jechuudha. Bineeldota isaan manatti fidatanii bineensa manatti fidanii kaanitti anaan lolu jechuudha. Baay'ee rakkachaa ture baatii tokkichatti. Inna deebi'anii manumaan amma as jiru kanattis adurree tokko fidanii turan. Yeroo isaan fidassan adurreen kun guyyaa lama mana kana oolee manni mulu rifeensa bichaa ta'e. Ni qoshaashas ni godha. Jalaa kaasinaan jedhan hin kaasuun jedheen qoshaashaa jechuudha. Ani hin kaasu. Suruma asaasiyyaan qaba waan ta'eef yeroonni wanta shatat jedhu yoon tuqe waan na dhukkubuuf hin kaasu jedheen dide. Qanii kan abbaan udaan adurree san saaloonitti haddee jechuudha. Yeroo haddu ani immoo maalan godhee waan adurreen tun akka mana kanaa baatu waan fedhii qabuufan zim jedhe namichi argee jechuudha. Abbaan jechuudha. Yeroo argu kana udaan ishii kan arge jedhee yeroo jalqabaatiif fidanii ijoolleetu jaalatee fide mucaa fide sanii kaxaragi anaan duratti yaana yaame xarage hin xaraguun jedheen yeroo kana mucaatti yaame xarage hin xaragu jedhe giddii kee xaragi jedheeni xarasiise booda sa'aatii kanatti daqiiqa kanatti baasee adurree kana mana kanaa jedheeni deebi'anii baasanii gurguratanii jechuudha. Ergasii nagaattan odoon gizee san jala fiigee kunuunse haha jedheeni hin baasanii sila hagaarraa siqaayin wajjin argaa jechuudha. Kanaaf obboloota koo wanti gola ormaa keessatti dhukkubaan nu saaxilee boodammoo miidhaan nurraan ga'a. Adurree fi sareen biyya kanaa akka biyya Itoophiyaa jammar Itoophiyaatti sareen manan seettu adurreen immoo nu wajjin ni jiraatti adurree teenyaa wayyaa jechuudha. Adurreen biyya kanaa dhugaas hin jedha akkuma isaaniiti jechuudha.
dhugaa rabbii isin jedha. Kanaaf fayyaan faayaa gola madaamii keessatti yeroo hojjennu maal akka hojjennuu fi maal akka goonu hojii humna keenyaa ol hojii nu ilaallanne hojjennee rakkoon gaafa nurra ga'e maallaqni nuti argannu kun fayyaa keenya nuu bituu hin danda'u jechuudha. Kanaaf obboloota koo fayyaa keessan eeggadhaa bakka jirtanitti siniin jedha hojii siniif hin taane tokko didaatii biirootti deebi'aa malee keessattuu hojii akka ammaa kana hin hojjetinaa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa yaadaaf qeeqa yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti nu barreessaa. Viidiyoo kiyyarraa qabadhee dhufe asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtee turtii gaarii.